ilmaa kana fura qulqulluu sadan waaqayyo tokko amiin. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatiiwwan Adaanech Seefuu gara YouTube chaanaalii kootti baga nagaan dhuftanii arra sagantaa walaloo isinii qabadhee dhiyaadheen jira. Jalqabaa hanga dhumaatti akkana dhageeffattaniif maqaa waaqayyootiin kabajaanan isin gaafadha. Tadureen walaloo kootii nan dubbadha Gabri'eel waa'ee kee jedha. Walaloo qopheessee kan siniif dhiyeessu an obboleettii teessaan Adaanech Walatta Gabri'eel. Kana dubbisuuf maqaa abbaa kan ilmaa kana fura qulqulluu sadan waaqayyo tokko Sillaaseetti amannee haadha keenya durbee Maariyaam kadhannee waliin haa dubbisnu. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota dhageeffattoota keenya jalqabaa hanga dhumaatti akka nu dhageeffattaniif maqaa waaqayyootiin isin affeerra. Nan dubbadha waa'ee kee Gabri'eel abbaa misiraachoo maqaa kee yommuun waamuu nan gammada hedduu maqaa kee yommuun waamuu nan gammada hedduu. Lubbuun koo si filattee gargaaraa koo guyyaa rakkoo gadda koo naaf jijjiirtee gammachuutti diinni ni qaana'ee ani nan gammadee diinni ni qaana'ee ani nan gammadee. Garaa laafessaa ati Gabri'eel abbaa koo keessi koo gaddee yemmuun si waammadhu ariitiidhaan naaf dhuftaa ati gargaaraa koo ariitiidhaan naaf dhuftaa ati gargaaraa koo abbaa koo siin jedhee si waammadhee guyyaan dukkanaa darbee ifti naaf ba'eera jira gargaarsa keetiin Gabri'eel abbaa koo jira gargaarsa keetiin Gabri'eel abbaa koo. Anis kinoo hojii dinqii ati naaf goote addunyaa dhafarragaa ba'aa dubbadhee hin quufuu waa'ee kee abbaa misiraachoo Gabri'eel qulqulluu dubbadhee hin quufuu waa'ee kee abbaa misiraachoo Gabri'eel qulqulluu. Guyyaa yaadannoo keetii nan heegaa gammachuudhanii anaaf situ naaf ta'ee yemmuun si waammadhu hin callistuu daftee naaf dhuftaa yemmuun si waammadhu hin callistuu daftee naaf dhuftaa. Ergaanis waadaa galee jira maqaa kee ijoollee kootti nan himaa Suwaa keetis nan dhugaa waldaa keetis nan dhaabaa nagaan na deebisii gara biyya kootti Gabri'eel abbaa koo nagaan na deebisii gara biyya kootti Gabri'eel abbaa koo. Kennaa lubbuu kootii ati Gabri'eel abbaa koo waaqayyo siinaaf kenne akka na gargaartuu fi galanni Sillaaseef yaa ta'uu hanga bara baraatti galanni Sillaaseef yaa ta'uu hanga bara baraatti.
Tadasa Angafaluma Tadasa Kakase kan nu jalqabsiise kan nu xumursiise Waaqa Abbaa, Waaqa Ilmaa, Waaqa Hafuura Qulqulluu Sillaaseef galanni haa ta'u. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenyaa jalqabaa hanga dhumaatti waan na dhaggeeffattaniif maqaa Waaqayyootiin isin galateeffadha. Torbee mata duree walaloo haaraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaadha.